Proftota video kana hundi keessa video kana keessatti applicationii fayyadamuudhaan FM radio addunyaa guutuu akkaataa itti dhaggeeffachuu dandeessanii isinitti agarsiisa. Osoo jaakii mobaayila keessanitti yookiin eerfoonii mobaayila keessanitti hin galchin FM isiniif hin hojjetu, reediyoon isiniif hin hojjetu. Haa ta'u malee applicationiin kun jechuudha interneetii yoo qabaattan reediyoo FM addunyaa kana keessa jiran hundumayyuu applicationii kana keessatti dhaggeeffachuu ni dandeessu jechuudha. Akkaataa inni itti hojjetu isinitti agarsiisa. Fakkeenyaaf giloobii kana quba keessaniin sosochoostanii biyya barbaadan san FM dhaggeeffachuu barbaadan san fakkeenyaaf Ameerikaa keessa dhaggeeffachuu yoon barbaade asin dhufa, Afrikaa keessa yoon dhaggeeffachuu barbaade gara ardii Afrikaatti hin fida, fakkeenyaaf Itoophiyaatti haa fiduu. Fakkeenyaaf namoonni biyya barbaadan keessa yoo jiraatan rakkoo hin qabu, appicha yoo qabaatan. Amma Addis Ababa jedhaa jira kun iddoo kanatti. Okay, reediyoowwan Itoophiyaa keessa jiran hundumaa FM jechuudha dhaggeeffachuu ni dandeessu. Kan birootti dabarsuu yoo barbaada fakkeenyaaf kun Afroo 105.3 FM kan jedhamudha. Next yoon godhe gara Ahaduu reediyootti nu dabarsa. Itti aansee Itiyoo FM ni jira. Kanaan jechuudha. Raahel reediyoo jedha. Sikkitaamaa honan indinaadir. Okay, reediyoowwan hundumayyuu haalan isiniif hojjetaa baay'ee isin ajaa'ibsiisa. Applikeeshinii ajaa'ibaati. Applikeeshinii kana akkaataa daawunloodiitti godhatan isinitti agarsiisa. Fakkeenyaaf isa xumuraa gara biyya biroo deemee isin dhageessisu. Fakkeenyaaf naannoo Ameerikaa dhufnee jirra. Amma fakkeenyaaf Ameerikaa keessatti nu hojjetamu hojjetu wajjumaan kan laallu ta'a. Okay, gara naannoo biraatti yoo akkana siqxanis kan biraa iskaan godheeti kan isiniif dhiyeessu jechuudha. Okay, kun isa xumuraati. Relax and enjoy your ride wherever your destination with Washington. Everybody, applicationii ajaa'ibaati jechuudha. Applicationii kana download godhachuudhaaf Chrome keessa ni seentu. Chrome keessa erga seentanii booda Qaanaa Press jedhaati barreessa. Qaanaa Press yeroo jettan kunoo dhiifama Qaanaa Press. Kuno akka gubbaatti mul'atu kanatti, akka asitti mul'atu kanatti qaanaapress.com jedhaatii barreessa. San booda search godha. Inni haala kanaa isiniif banaa Qaanaa Press keessa yeroo seentan kana fakkaata jechuudha. Ergasii gara meenuu tanaatti seentu, meenuu kan jettu tana ni tuqxanii, meenuu keessa seentanii App Store kan jedhu filattu. App Store. Applikeeshiniiwwan hedduutu achi keessatti argama. Applikeeshiniiwwan keessattuu Play Store keessatti hin argamne akkasumas kan maallaqa nama kafalchiisan hedduutu as keessatti argama. Applikeeshiniin isa kana jechuudha Radio Garden jedhama. Play Store keessas applikeeshiniin kun ni jira. Haa ta'u malee applikeeshiniin kunii fi kan Play Store keessa jiru baay'ee garaagarummaa guddaa qaba jechuudha. Kun kan addunyaa guutuu kan inni isin didu hin jiru. Kan Play Store keessaammoo limitii qaba yookiin hanga tokko qofa isiniif hojjeta jechuudha. Hunda isiniif hin hojjetu. Kanaafuu kun piroodha jechuudha. Applikeeshinii iddoo biraarraa dhufeedha. Kan Play Store irraa dhufee miti jechuudha. Kanaafuu applikeeshinii kana daawunlood godhachuuf yoo barbaadan asirra tuquu dandeessu. Daawunlood kan jedhu kana tuquu dandeessu. Fakkeenyaaf ani asirra tuqeen daawunlood godha. Yeroo isin asirra tuqxan kunoo amma daawunlood kan jedhu ni dhufa. Yookiin immoo kallattiidhaan daawunlood godha. Bilbili tokko kallattiidhaan daawunlood godha. Okay, amma daawunlood kan jedhu nan tuqa. Applikeeshinii ani daawunlood jedheetiin amma daawunlood naa godha jechuudha. Namoonni tokko kallattimaan akkana jedha. Diteel kan jettu tana tuqxanii ilaaltu. Diteel. Yeroo isin diteelii tuqxan kunoo as isin fide jechuudha. Raadiyo Gaardan kan jedhu applikeeshinicha daawunlood godhee jira jechuudha. Amma kabajamtoota. Kanaafuu applikeeshinii kana gara bilbila keessanitti fe'uudhaaf asirra tuqxu jechuudha. Applikeeshiniidha jechuudha kun. Haala kanaan kan taa'u kun applikeeshiniidha jechuudha. Kiliik gootu. Kiliik yeroo gootan haala kanaan gara bilbila keessanii fi'attu. Gara bilbila keessanii yeroo fi'attan wanni isin rakkisu hin jiru jechuudha. Ani bilbila kiyya irratti fe'eet hin jira. Cal jedhee install jedhe malee fe'eet hin jira jechuudha. Amma gara applikeeshinichaa seenee haalli itti fayyadama isaa piroosesii tokkollee hin qabu. Kallattiidhaan fayyadamu qofa. Kallattiidhaan isiniif bana jechuudha. Halluu hojjettaniin qofa seentu jechuudha. Okay, gara applikeeshinichaa haa dhaqu. Applikeeshinichi kana fakkaata. Kan Play Store keessa jiru pilis hin fayyadamina kana fayyadama. Okay, applikeeshiniin yeroo jalqabu kunoo kana fakkaata jechuudha. Kabajamtoota sana booda isin halluu kan jettu tana tuqxu. Amma inni gara jalqabuutitti iskaan gara godhuutti seenee jira. Kunoo reediyoon keessan kallattiin isin hojjeta gara biyya barbaadanii deemuudhaan Itoophiyaan jira. Dhaggeeffachuu nan danda'a jechuudha. FM natti dhiyaatu Itoophiyaa keessa jiru.
dhaggeeffachuu nan danda'a jechuudha. Applikeeshinii kana itti fayyadamaa akka isinitti tolu, akka jaalatan abdii guutuun qaba. Egaa kabajamtoota hordoftoota viidiyoo kanaa hundi keessan qophiin keenya yoo isinitti tole laayik, fooloo, sheer gochuun hin irraanfatinaa. Bakkuma jirtanitti nageenyi keessan dachaadhaan isiniif haa dabalu. Shimee maaliin ture? Baay baay.